Alhidaaya. Gizee garii si qajeelcheet galata si biraa dhaba. Takka Rabbiitu karaa kanarra na kaa'e way jenne. Rabbiitu shahaadaa tana afaan na kaa'e. Rabbiitu karaa Nabi Muhammad na qabse, nama hedduu dide. Rabbiitu Islaamummaa naa file, tanarra na kaa'e, nama hedduu dide. Jennee takkaa galata galfinee hin beekne. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu huwa khayru mimmaa yajma'uun. Wa'amila bimuqtadaaha. Nama hedduutu qajeelloo argatee odoo Rabbiin shakkariin, wa'amila bimuqtadaaha, waan isii keessa jirutti hin hojjatin, Rabbiin irraa fudhate. Mathalu dhaalika الرجل الذي آتاه الله آياته فانسلخ منها، أفرأيت الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Nama Rabbi waa isa barsiise, beekumsa isaa kenne, beekumsan hin fayyadamin, jalan deemin, ittiin dalagin, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsan irraa fudhatee, namtichi sun jallatee, fakaana minal ghaawiin ta'e. Quraanatti nuu hime Rabbiin du'u. Waqad yahdiika, Rabbi si qajeelchet, fatashkuruhu, Rabbi galatoonfattee, wata'malu bimuqtada alhidaaya, waan qajeelloon sun uf keessaa qabdu dalaydee, fayamunnu alayka bihidaayatin ukhraa, qajeelloo biroo sii dabala. Walladhiina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Walladhiina ihtadaw zaadahum hudan. Masii galee akkas namaa godha. Summa yafdu wayaj'alu hayaataka, jiruu tantee sii godha, hidaayaatiin, qajeelloo, yumsiku ba'duhaa biba'din, qajeelloo waliin dhaabbatuu taate Rabbi sii godha. Dogoggora si laga, mucuca si laga, kararraa maquu si laga, hanga lubbuun tantee jirtu Rabbiin qajeelloo irra si kaaya. Fahaa'ulaa'i fityatul kahfi, Asaabul Kahf, ijoollee jedhan san, dargageeyyii san, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa Rabbiin je'een san. Gadaa ijoolleen sun rakkatte. Qissaa san ni beeytan, amma san jala deemee kitaabni kiyya akka karatti hafu hin barbaadu. Ammaa silaa Ibraahim duruu bishaan naa fidee bee akka kaleetti. Na biratti argee dhabe malee. Yoo sheeticha kun waan dhaabuu hin qabu, haa bishaan dhuguu jee bishaan na fide. Ani wayin bishaan dhuguuf eegalee kana. Nama si kana wayi Ibrahim fayyaa ta'e wallahi. Akkasitti qissaa kana ni beektan, asaabul kaaf kana. Gadaa ijoolleen akka asaabul kaaf tun uumamte keessatti haala hamaatu biyya san ture. Gabaabdumatti. Ijoolleen warra Ruum jedhan kana gartee gaafa san biyya Arabaa tana, biyya Arabaa amma Filisxiin, Lubnaan, Suuriyaa, biyyoota kana Ruum jedhanii tuuti takka bulchaa turte gadaa dheeraa jechuudha. Roomuma Xaaliyaan tana taate fi ta'uu dhabdellee walitti dhiyaatti. Yumkin walitti dhiyaatuu siin mala. Gadaa kana namtichi badaan tokko argame, hedduu nama cinqe. Mootiin badaan tokko dhufee nama kafarsiise, nama hanga jirullee kufrii dirqii godhe. Funyu gurguree namni hin kafarin biyya san keessa kan jira. Namni sodaatee kafare, lubbuu sodaatee ofirraa kafare. Ijoolleen nama torba, dargaggeessi nama torba, amma dura hedduun cimin, dubbiin kun isaan dhibe. Akkamiin namni karaa Rabbi irraa gora jedhan. Dhiroo, malumti keenya maali, maaltu nu mudate jedhan. Aboo, waan kana waan qeeballu, cubbuu tana malli keenya maal jedhan. Achi irratti jarri kun walitti haasawee, aboo, eega jara kanarraa ka gorru taate, eega waan isaan naanneessan kana ka dhiifnu taate, as jiraachuus hin danda'an ammas. Amantii ofii san qabatanii jiraachuu hin danda'an. Fa'uu ilal kahfi waliin jedhan. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa jedhan. Rabbumaan rahmata nu godha. Isumaan nu nyaachisa. Isumaan nu soora. Isumaan nu eega. Goda ganda keenyaa haa seennu jedhan. Gaafa garii goda filattaa bee. Mana bareedarraa boolla dhiddee filatta gaafa garii jiruun hoggaa hadhoo. Goda kana haa filannu, haa seennu, nyaataa dhugii yaadnu, Rabbi irratti hirkannaa jedhan. Khalaas, deemanii goda seenan. Asaabul Kahf jechuun achirraa dhufe, goda isaan seenan san. Biyya tamii Rabbiin beeka, karaa Ordoon kana suma godhan olii gad oofanii, namni garii nu Asaabul Kahf kana jee goda san irra dhaabbatee waan nutti qara'us gaafa miidiyaa kana dhufeetuma jira. Ammoo goduma tokko nuti hanga sun waan nu rakkisu hin jiru. Laakiin tuuta san Rabbiin goda san seenanii hadaahu, yeroo duratti Rabbi isaan qajeelchee, dura Islaamummaa iimaana irratti akka eeggatan isaan godhe. Summa hadaahum eydan, eegana ammas isaan qajeelche, bi'an ja'alahum saabiriin, karaa san irratti akka obsan isaan godhe, iimaana san irratti. Summa hadaahum, ammallee isaan qajeelche, bi'an dallahum. Alaa xariiqi najaat, karaa furmaata irra kaaye. Hogga isaan rakkatan deemaa goda seenaa kana irra kaaye. Hidaayaa beek, isumaa itti qajeelchee beek. Summa hadaahum, ammas isaan qajeelche, bi'an hayya'a lahum, isaaniif qopheesse, haalan anjaahum bihaa, akka itti isaan najaa baasu, rafaa jeen ofirraa. Kun hundi eenyutu karaa kanarra kaaye? Akka gama godaa deeman san godhe. Hoggaa goda san dhaqan ammoo akka rafan godhe. Qajeelloon tun ta Rabbiiti. Fadarabnaa calaa aadaanihim fil kahfi siniina cadadaa jee. Amata 300 fi walabisuu fi kahfihim 300 siniina wazdaaduu tis'a, amata 309 rafte namni kun. Ni rafanii bar. Wanuqallibuhum dhaata alyamiini wa dhaata shimaali beek. Hin dhumnee bar. Hirriba ajaa'ibaa, hirriba bareedaa, namni rafee ganama jee lafaa ka'u. Hirriba akkasii rafan. Amma 300 namuma eda rafee ganama ka'e. Halkanuma dheeraa biyya Kanaadaa kana jechuudha. Amma sii galee amma harkaan qabu kana taasifne. Amma sii galee galgala itti hiitee ganama. Amma sii galee jara kana Rabbiin akkana godhe. Gargaare. Maal jee? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Bar ijoolleen sun waa nama taphaatii miti bar. Tuuta Rabbiifitti amantee iimaana qajeelloo daballeef jee duuba. Hoggaa ati iimaana tattaaffii goote Rabbiin qajeelloo sii dabala. Fi wasati sahraa al-muzlima, gammoojjii barahaa keessatti, barahaa dukkanaa, laa ta'alamu ayna tatawajjahu, gara gara galtu wallaalte, dhamaate dachii keessatti. Wa'adamu ma'rifataka haadhihi, gara deemte wallaale jechuun, ta'ani al-mawta al-muhattam, duuti sitti murtooyte jechuudha. Raaree san keessatti urjii bakka jirtu wallaalte, qiblaa wallaalte, kaaba wallaalte, kibba wallaallan, gara deemtu wallaalte jechuudha. Gara deemtu wallaallan duute jechuudha. Li'annaka bilaa zaadiin, sinqiin qabdu, walaa raaxila, waan yaabbattu hin qabdu, si akkanan rakkate. Wa faj'atan, hatattamumatti, tajidu shucuuran, waa uf keessa garte. Shuciiran mulixan, waan tokko kasitti waywaatu, ya'muruka, kasi ajaju, an tattajiha ilaa ittijaahin mucayyan, qalbuma tee tana keessaa karaa kana deemi siin jette qalbiin takka, wanni takka duuba. Gamana gori, akka namaa si dirqisiiftu gamana gori siin jette. Laysa ladayka ma'rifatun bin nujuum, urjii ilaaluu hin beeytu, ati falaka hin beeytu. Wa bawsalatuka daa'i'a, qasxii jedhaniin san gartee, qasxii waa nama agarsiiftu tan teetu baddee jirti. Hoggaa lafa keenye qasxiin takka sila qiblaa nu garsiifti, qasxiin sun si harkatti badde. Wa rifaaquka sabaquuka, saahibban kan kee si gatanii si biraa deeman. Fatattajihu ilaa dhaalika al-ittijaa, garuma qalbii tee keessaa wanni takka karaa kana gori siin jette, karaa san gorte. Wa ba'da talaacubi kusbaani sahraa, eeguma qillee maal jedhaniin hashawwaan barahaadhaa tun sitti taphattee as si ooftee achi si oofte. Wa idhaa bi'aynayka talmahaani, iji tantee agarte basiisa nuurin, billicii biliq ifaa wiliq ju agarte. Innahum rufaaquka fi hunaaka, saahibban kee ka adda baddeen san ifaa isaanii garte. Fi aakhiri nuqtatin min alhayaat, si jirurraa sa'aa 11 boodaa gahe jechuudha. Kutuu malee homaa si nabi akkanuma Rabbiin keessuma kee kanaan gamana deemi jechuun qalbii si darbe, rahmata si godhe, hidaayaa beek, karaa san qabattee najaa baate. Al'aana haddisnii an dhalika shucuuri, mee maaltu sitti dhagahama? ما هي المعادلة التي جعلته يبزغ في تلك اللحظة؟ مالي واني يرو سنتي قلبي تيتي أرقم يخون؟ ولماذا جاء؟ مالي في إرقاد سدفت؟ وكيف كان دقيقا إلى هذا الدرجة؟ مالي واني كانت أقوانا خلاصا ديمتين أجابات؟ هداية الله، ربي خيتو سكجيج. لقد كان الله في تلك اللحظة، يرو سن كيت ربين كي يبصر اضطراب الرعب في قلبك، صدا سجرت سن أرجي ربي صدا قلبي سرورافت. لقد كان يسمع وجيف فؤادك، أنيت تنوت أرجي إنها مدم سودا. لقد علم، ربي كين بيخجر، تمثل الموت، du'a gartee sitti fakkaatee si dhufte, axashan, dheebuu dheebuudhaan, karaa dheebuutiin bishaan dhabdee afaan si goggoguun du'a si dhufte san arge. Fa'adhina, Rabbiin hayyamee. Liwabiidin daakhili, ifaa tokko ka qalbii tee keessa jiru, an yashtacila, akka ifu godhe. Akka saniin karaa beeytee rakkoo san keessaa baatu Rabbiin si godhe. Laa tatacallaq biharfiyyati tajriba, muuxannoo xiqqoo takka xarafa qabattee sanirratti hin hirkatin. Muuxannoo xiqqoo wahii takka ta qabdu sanirratti hin hirkatin. Faqad laa takuunu cishtaha, yoo fete tajribaa san, muuxannoo san wajji turtellee waan isiin taatellee hin beeytu. Walaakinnaka walaa shakka cishta anta ow man tacrifuhu ajwaa'an qariibatan min tilka al-ajwaa, mudannoo san, odeeffannoo qabdu san, tajribaa san akka gaaritti keessa hin beeytu, laakiin waan isii fakkaatu atis dabarsitee jirta, waan san fakkaatu jechu, takkaa ati takkaa saahibni kee. والسؤال الأهم من جميع التفاصيل: من الذي قذف الهداية في روح قلقة؟ Eenyu ka qajeelloo karaan kana je'ee itti garsiise ruuhii rakkattee bakka seentu dhabde, محتاجة إلى بصيص، ta ifaa wahitti haajamtu? إنه الهادي، Rabbii nama qajeelchu sani. Waan feete keessa bu'i, Rabbi si qajeelcha سبحانه وتعالى. وإذا العناية لاحظتك عيونها، hoggaa gargaarsi Rabbii si mil'ate nam فالحوادث كلهن أمان، rafi cinaacha mirgatti, wanni nama sodaachisu hundi nagayaa jedhu, yoo rahmatumti Rabbii, qajeelloon Rabbii, rahmani Rabbii, cinaayaansaa si mil'atte jechuudha. Rabbi nu haa mil'a, khayriin nu haa mil'atu, khayriin nu haa laalu. وفي وسط تلاعب الموج بسفينك، bahartuu mawjiin, dambaliin bishaanii markaba kee olii gabbute. يأمر الريح، Rabbiin qilleensa ajajee، فتكون شمالية في تلك الساعة، yeruma san keetti Rabbiin qilleensi tuni akka gara bitaa bubbiftu godhe, karaa ati najaatti baatu beek. لأن جزيرة النجاة في الجنوب، karaan furmaata karaa januubaa jira. Sigaleem ستتمزق أشرعة سفينتك، silaa haanni safiinaa keetii citee، لولا تلك الرياح، odoo qilleensi sun dhufee ka Rabbiin qaddare ka haadiin godhe sun gamassi qabuu baate, silaa daaraa taate. Yeruma xiqqootti adeemsa safiinaa karaa najaan kee jirutti jirjiire, halaaka irraa si baasa. يخرج ابن تيمية من بين البيوت، ابن تيمية قام تقول قبّي ganda keessa، وقد ازدحمت الأقوال في رأسه، jechi mataa isaa kana keessatti jechi wal dhawee jira. Aayata Quraanaa tokko tafsiira godhuu kamtu irra caala, tafsiirri kun waan jiru irra gahuu dadhabe. Tafsiira kanas ni dubbise, kanaas ni dubbise, kanaas ni dubbise, daranuu sammuun isaa facaate, manarraa gabbayee jira. عشرات التفاسير فلا تخلصه تلك التفاسير، tafsiirri dilli inni dubbise sun isa baasuu dandeenye، من ضوضاء الحيرة، dhama'iinsa gartee olii gabbubutame kana keessa. فيمرغ وجهه بالتراب، fuula isaa lafatti rigee booye. Kamitti waan kana hubatuu dhabe jee fuulan lafa sujuudee booye. ويقول: يا معلم داود علمني، jecha kana je, yaa ka Daawud barsiif. وعلمناه صنعة لبوس لكم، yaa ka Daawud barsiifte na barsiis. يا مفهم سليمان فهمني، yaa ففهمناها سليمان jenne, yaa ka Suleymaan hubachiifte na hubachiis. فيعود، gara manaa hogga ol deebi، وقد تحددت الأقوال الراجحة في عقله، أقوال مفسر، jechoota mufassirtoonni aayaata kana keessa je'anirra karra caalu, karra raajihaa, karra injifatu Rabbiin qalbii isaa keessa bachiise. هداية الله nama mas'alaa barbaadullee. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يقضي عليه اجتهاده، yoo gargaarsi Rabbi siin ta'e waan ati hojjettu keessatti dura tooftumatee sanii si balleessa jedhu. Yoo gargaarsi Rabbi hin jiraan, waan ati hojjettu keessa tooftuma ati akkanan godha, akkanan godha, akkanan godha jette santu si liqimsaa'u jedhu. Gargaarsi murteessaa beek. Karoorsinee, tattaaffii goonee, yaa Rabbi karoora kiyya kana naa milkeessi jedhe, inshaa Allah jedhe, bismillah jenne hoggaa eegalu, bismillah jedhe, akkasii beek, ofirratti hin hirkanu. Karoora keenya irratti hin hirkannu, beekumsa irratti hin hirkannu, Rabbi irratti hirkanna. Qabeenya irratti hin hirkannu, Rabbi irra hirkanna. Karoorsinee lafa keenyee guyyaa eegallu bismillaahi irrahmaan irrahiim jennee dhagaa bu'uuraa keenya. Bismillaan keenya beek. Bismillaa saniin xumura. Bismillaa jechuun hiikkaa ni beektaa? Maqaa Rabbii kiyyaatiniin hujii tana gargaarsifadha jechuudha. Ganama manaa baatee makiinaan hogga kaaftu bismillaahi wa jettu maqaa Rabbii kiyyaatiin gargaarsifadhee waan tana oofee galcha jechuudha. Beekumsa keetii fi hayyama oofinsatti hin hirkanne beeki. Allah irratti hirkate. Maanaan kun siif galaami yoo gargaarsi Rabbii nama wajjin jiraan tooftuma ati baafte tanaas si nyaata. Nama hedduu tooftan isaa nyaata. Nama hedduu karoorri isa liqimse. Nama hedduu odoo karooraan xumurin ofii nyaadhame. Masii galee nama meeqaatu karoorsee karoorra wayii ofiifuu katabinaan si himaa kan akka gaariitti. Dubbiin Rabbiin keessa jiru milkooytu gargaarsa Rabbii keenyaati. Milkaa'uu baattus ijibbaata sawaaba Rabbi irraa argatta. Rabbi qabattee itti seenti. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah jennee jiboota hogga qoonnu abboonni keenya akkasiin lafa taraaranii bara. Tilmii jedhanii taraarrii dura taraaran. Bismillaahi subhaanallah walhamdulillah akkasii beek. Zikrii tanaan lafa taraara. Shanyii hogga facaasullee shanyii facaasu akkasii facaasaa beek. Yaa Rabbi nuu magarsi. Yaa Rabbi akkasii beek. Takka akkana jiraannee beek. Maqaan Rabbii daqiiqaa takka waan nuti hojjennu keessaan hafutu. Akka waan nama uf gahee tokko akka ofitti hin fakkaanne. وهدايته لا تختص بالبشر قجيلو ربي نما قجيلچو وعلم نما قفرت غبابتو وهو يهدي جميع خلقه وان اومه هندني قجيلچ قجيلو اسين فكاتو قجيلچ خنا nyaadhu khana dhugi asii luugi ilmoo hogga garaa gabbuute eenyutu luuginsa garsiisa hogguma dura fuula haxaawwattee ol kaate haadha jala odoo deemsiitu harma bira geesse. Haya ta manaa san re'ee nuutu harma bira geesse dila gaaraa sana eenyu bira geesse? Dila kuruphoo fi borofaa fi sattawwaa fi dachii guutte san eenyutu itti qajeelche? Eenyutu rahmata san haadha keessa kaa'e? Ilmoo xiqqoo sana irraa arraabbattee akka lafaa hanga isiin ol kaatu bira dhaabbattu eenyu godhe? Qaddara fahadaa. Amma sii gala afaan Oromoo kun. Qaala Allahu jalla wa ta'ala. قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. ربين كيا ربي uumaa waa hundaa uumee waan uumeef sanitti qajeelche jedhu kararra kaaye jechuudha. يصف الشيخ محمد بن راتب النابلسي، شيخ محمد راتب النابلسي kun bara amatuma dabre kana du'e, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Sheekh Naablisi biyya Suuriyaa kana wa'azii godhe, hedduu gorsa godha afaan Arabaatti. Doktora jedhanii. Maal fakkii godhe jedhan? Hidaayaa tana, hidaayaa Rabbiin nama qajeelche, wayitti qajeelchu, makhluuquma isaa kanaa wayitti qajeelcha ka ju'u fayaquulu hedduu waan akkanaati wanni godhata namtichi suni nama dhugaan jabaate, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Eeguma bilisummaan biyya isaa tun dhufte baranuma amatuma dabre kana du'ee bara. Hedduu gorsa, hedduu gorsa, gorsa ajaa'iba. Allah yarhamu. Maal jee? Yattabihu yattajihu samaku salmoon, kalluunni qurxummiin salmoon jaamtu bahar Atlasirraa kaatee bahar Atlantik baharirraa kaatee deemtii barartee ilaa masabbaatil anhaari fi Amriikaa, laggeen bakka bishaan corooru Ameerikaa achi dhayti jedhu bahar kanarraa. Wayada'u buweydatan, firii killee achi dhalteet bahar Atlaantik sanitti deebiti jedhu. Laggeen kanatti ilmoo dhaltee killee dhaltee. Ba'da ashurin, baatii muraasa booda, takhruju al-asmaaqu as-saghiira, killeen sun baqayxee ilmaan xixiqqaa kalluunaa qurxummii keessaa dhalatan. Qurxummiin sun xixiqqoon sun wayta dhalatte bakka haati isii irraa dhufte san, bakka haati irraa dhuftee killee achi dhaltee biraa deemte Atlaantik san achitti deebite jee ilmoon dhalatte sun. Masii galee alaa bu'di mi'aatil kiiloometiraat, kiiloometira dhibbaatamaan lakkaa'amu deemtee achitti deebitee jee. Karaa laa tudiicu xariiqaha, karaa isii sanirraa kan maqin je. Man alladhii hadaahaa ila xariiqi, eenyutu waan san karaa qajeelchee ganda haati irraa dhuftee achi deeyse san achi dachaate jedha. Eenyutu karaa kana qajeelche? Innahu Allah, qajeelchan Allaha, innahu al-haadii, Rabbii qajeelchaa ta'e santu akkana godhe. Shimbiroon allaattiin bahara meeqa murtee gadaa tokko gamana barartee, hoggaa gadaan qabbanaa kun bahe yoo feete barartee amna kiiloomeetiraata kumaatamaan lakkaa'u barartee achi dachaate, godaantee dachaate. Akkasii godaanamee xuyuura shimbiroo godaantu jira. Eenyutu karaa kanarra kaa'e? Ahaduhum ra'a, namni tokko ni arge, dhidde ya'kulu afaa mayyitan, buutii duute takka nyaatti dhiddeen tun. Masii galee summa yattajihu ilaa nabtatin faya'kuluhaa, buutii tana nyaattee dhiddeen tun hogga xiqqoo nyaatte fiiydee mayra tokko as jira, mayra kana nyaatte. Shuuf, buutiin tun summi mayra kana dawaatti goote. Mee miskiina, dawaa dhiddee miskiina dhiddee. Masii galee dawaa san nyaatu baala tokko irraa nyaatti. As deebitee nyaatti mas buutii san, achi deebitee baala san nyaatti. Namtichi tokko taa'ee ilaala. Arge namtichi kun. Foon kana xiqqoo nyaattee gamana fiiddee baala san nyaattee ammas as deebitee maal godhe namtichi kun? Araada zaalika shakhsu, maal fedhe namtichi kun? An ya'lama sirra tilka nabta, maali iccitiin muka san keessa jirtu, dhiddeen tun deemtee muka san ka nyaattu je'ee mee gaddaafaa kana dhaqee muka san buqqise. Amma dhiddee dubbiin dhumattee fi bee mee akkas godha, hanga isiin nyaattee foon fixxullee silaa dhiisee numa tayaa bee. Amma foon nyaattee bineensi as deebite baala san nyaatuudhaaf, baala san dhabde, yeruma muraasa dhaabbattee duute jedhe. Shuf, akkam godhaa jirti? Duraan dawaa itti godhuu jirti, waan akka summiin kun qaama sitti hin faaneessine dawaa itti nyaatu jirti. Man alladhii hadaa haadha alqunfus, eenyutu dhiddee tana qajeelche? Ilaa anna tilka nabta, mukni sun, taxmilu khaasiyatan, iccitii uf keessaa qabdi, mudaaddaa lissummi, ta summiidhan faallaadha, ta summii balleessitu, fi jismi afaaci, qaama buutii keessa ka jirtu san, muka kanaan summii san fashalsaa jechuu eenyu dhiddee tanatti hime? Innahu Allah qaddara fahadaa. Yahjumu dhiibu ala al-ghazaali, yeeyyiin satta warratti utaaltu bineensa dhedheeraa san irratti. Fatahni al-ghazaalu, sattawwan mataan akkana jette, dheediyeeyyii asirratti utaalte san gama gaafa sii as fidde akkana goote gaafan dirte duuba. Eenyutu sattawwaa tanaa hime gaafni xixiqqaan isii sun massaaraan sun summii qabaa, bineensa isirraa dhoorkaa itti fayyadadhu, eenyutu himeefii jee? Masii galee miskiina, dalagaa Rabbii qajeelloon laata. ومن الذي جعلها تعلم أن بذلك الفعل، eenyu barsiisa akkana godhatuu saniin najaa baatii, karaan isin itti najaa baatuun karaa sanii jechuun? Bineensa bar akkanuma gooteen lafa lamaan dhoytii bar, wanni yeroo asirra bahee kufiinsa tokkicha irraan ka'u bineensi fedhee gaara sanirra bohu akkasii injifatte. Innahu alhaadii, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Maal jee namtichi kitaaba katabe? Ra'aytu fi xufuulatii, anaa ijoolletin adurree teenya argee, adurree teenya fi ilmaan isiidha. Anaa ijoollee. Adulleen teenya tun amma deeysee je, amma dhalte. Hadiisul wulaada. Ilmaan kun ijaa'uun bananne. Yazhafuuna ilayha, gama haadhaa ori'an shorroqanii ka ijaan hin agarre. Summa yagrisuuna ru'uusahum fi baxnihaa, afaan isaaniitii fi mataa kanaan garaa isii keessa seenanii, wayatahassasuuna biafwaahihim, afaaniin harma bakka jiru barbaadanii harma sanirraa aanan dhuganii. Shimbirroon adurreen ijaan hin agarre harma haadharra fifiidee barbaadanii, eenyutu adurree ijan baqayfatin sanii aannan keessan haadha teessan irra jira, haati teessan harma qabdi, harmi sun immoo bakka tana jiraatan, eenyutu qajeelche? Rabbi keenya. ومن أعظم هداياته، irra jabduun qajeelloo Rabbiin nama qajeelchu. I'aadatu khalqihi ilayhi, gama isaa si yaamuudha, gama isaa si deebisuudha. Tunis irra guddaa qajeelloo tana. Wa dalaalati taa'ihiina alayhi, warra dhama'e gara Rabbii deebisuudha. Wa fati abwaabi tawba, hulaa tawbaa banuuf. Liman azbala arwaahahum khariiful hawba, nama horofni diliidhaa qalbii isaanii balleesseef karaa tawbaa banuudha. Irra guddaan qajeelloo tana. Rabbi si tawbachiisu, gama isaa si qajeelchuu. Yakhruju fi dhalaami lleyl, halkan gabbaya. Liya'sii malikal muluuk, Rabbii dachii samii uumetti dilaa'uudhaaf halkan dukkana keessa gabbaya, yoo'aa halkan ifaa keessa gabbaya. Kullu jawaarihi, humniti isaa guutuun, mundafi'atun lilwusuu ilaa wahalil ma'siya, humni isaa guutuun niyyaa sarraa kaasi horofa maasiyaa san laaqqatuu niyyatee mana sarraa baye. Walaakinna Allah, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, yeruma san keessatti, fi tilka lahza, yeroo murteessaa san keessatti, ya'muru al-hidaaya, qajeelloo uf biraa ajajee, an tasila ilaa qalbihi, deem qalbii namtichaa kana dhaqqabi, qabla an yasila huwa ila al-mustanqa'i, odoo inni hunquuftuu san hin seenne dhaqqabi jee Rabbi qajeellootti ergee namtichi kun dhaqqabama sababuma wahii takkaan. Faayidaa bikulli maa banaahu, wanni inni jaare, min ahlaamin, yaanni isaa gurraachi sun, yanhaaru faj'atan, yeruma takkatti harkaa faca'e. Wa tayyaarun fadhi'u yarjufu bihi, galaanni hamaan fuudhee gara malee isaan deemu sun adda hafee, kullu shay yataxaayaru min hawlihi, wanni hundi olii gad bararte. Fahunaaka shucuurun bikrun, yeruma sanitti ilaalchi miirri bareedan tokko isaa dhufe, yalfitu ilaa jihatin ukhraa, gama biroo laale, gara duraan manaa bayeef sanirraa gara biroo Rabbiin isa garagalchee najaa isa baase. Wa idhaa araada hidaayatak, Rabbi hoggaa si qajeelchuu fedhe, ja'ala waraqatan mulqaatan alal ardi tu'iiduka ilayhi, waraqaa takka ta lafa darbamte, waraquma san lafaa fuutee waan isirra jiru laaluun Rabbiin qajeelloo sii kenna yeroo fedhe. Maali sababaan kanaa? Mimmaa yuzkaru, waan odeeyfamurraa, anna rajulan kaana yatarannahu fi sikaki madiinatihi, olii gad jijjigaa deeme karaa rakkoo gandasaa, karaa gurguddaa akka makiinaan ta'in, karaa rakkoo kana keessa jijjigaa deema namtichi. Mahmuuran, machaawee jira, sakraanee jira. Fara'a bi'aynayni, ija isaa lamaaniin arge, azbalatuhuma alkhamru, ija khamriin horofeessite. Tanaan odoo olii gad kukkufu waraqaa takka arge ta darbamtee teessu. Hoggaa waraqaa lafaa fuudhe, kutiba alayhaa ismullah, waraqaan maqaa Rabbii qabdi. Namtichi sakraanaan kun fuudhe. Sakraanaan kun ni beeka. Ani magaalaa London, biyya London, biyya Ingiliz, magaalaa maqaan siin dhibu takka Bargamahan moo maal jedhanii waan akkasii nama dhibu garree. Magaalaa san ture. Mucaa Oromoo tokko ka sakraane ka zigzaaga dha'u, karaa kanarraa batachee gad dhufu, asii batachee ol dhaqu kanaan na afaan dhufe. Sheekha, yaa obboleessoo, namni khamrii sun hoggaa si reebe mee akkam abbaa keetii goota? Sheekha, assalaamu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan godhu wallaalee waaleekumsaa jeetu dubbise. Sheekha, koottu jedhe. Dukkaana as nu bira jira. Sijaajaa hunoo Sheekh Qaasim irra taa'u san gartee santu jira. Sijaajaa tana ganda keenyan naa galchitee nama Qur'aana qara'uuf naa kennite jedhe. Bees dubbii tanaa namtichi kana. Namtichi zigzaaga asii fiigeechi dhawee as deemu. Qab aboo Rabbi akkamiin mee akkam jee amansiisan namticha kana. Sijaajaa tana nama Qur'aana qara'uuf naa kennitee har'a ta'anii qara'anii. Akkam jettaa mee namtichi kana amma maaltu si naqee bakka kana? Namticha kana adamee mala wanta cik ijoollee wajji jirru wal beekanii narraa amansiisan, aboo isheen isii ajan deemuu hin danda'u, sawaabni keessii guutu ati yaani narraa amansiisan. Shuuf, namtichi sakaraane kun amma sijaajaa sanii waan Rabbi isaa rahmata godhu hin beeku, beekee an keessan galuu beeku, dubbii kana isumaa fi Rabbi isaa waliin dhiisa. Namtichi sakraane kun waraqaa takka lafa arge. Waraqaa tana gubbaa hogga inni fuudhe maqaa Rabbiitu jira. Bismillaah. Fa'atasara, cuccunfee, fa'atasara fu'aaduhu hubban wa huzna. Onneen isaa, qalbiin isaa cuunfamte jaalala maqaa Rabbii kanaa fi huzni, gadda maqaan Rabbii lafa darbame kanaa itti dhagayame. Bar gizee gariin beeytu atii bee. Kamiin maqaa Rabbii asin darban jee kanumaan sakraane kun. Waqaala baakiya ni booyewu ismullaahi alal ardi maqaa Rabbii lafa darbanii jee namtichi sakraanis booyee duuba. Waraqaa tana fuudhee manaan dhaqee qulqulleessee waan urgaa'utti godhee dhungatee kaaye. Asii galaa. Summa naama. Hirriiba rafe gaama fifuu gaggabee jira kuni. Hirriiba kutee hoggaa rafe maal jedhu dhagaye lallabbii wahii isa maa rafu manaama. Rafa'ta ismii wa izzatii la arfa'anna ismaka maqaa kiyya lafaa fuute guddina kiyya kakadhee maqaa kan kee ol si fuudhuuf jiraadha maajjii. Hirriiba keessa dhagee namni. Fa'izaa bihi yastayqizu lafaa fiigee alal hidaayati qajeelloo qalbii isaa guuttee wayataxawwalu min rajulin laa hadafa lahu nama kaayoo hin qabne ka dhugee sakraanu sanirraa jirjiirame ومن هذه الحياة إلى رجل من الصالحين المعروفين في التاريخ نما تاريخ إسلاما كيتك ورى صالح توتا جاني بيكمو تاي Waraqaa sanitti Rabbi isa qajeelche. Namni yeroo sanitti amma sakraanni suni Qur'aana'uu yoo arge irra ejjataa bee. Aqliin isaa jirtu. Laakiin waraqaa san fuudhee Rabbiin sababaa hidaayaa godhe. Wa idhaa araada Rabbi yoo si qajeelchuu fedhe sagalee wahii si dhageessa. Ittaqillaah ta siin jettu hirriba keessatti manaaman. Lafaa fiidee onneen tee tarafte dammayte. فهذا أحد الثلاثة الذين أطبق عليهم الغار في القصة النبوية warra sadii ka gonni itti cufame ka dheengadda qara'an nam sadii gonni itti cufame yuhaddiru min waqtin tokko isaan keessaa waan inni dalagaa ture ni beeyta wanni inni irratti dalagaa ture yeroo irraa yerootti min waqtin baciidin lilfujuuri biibnati cammihi intala adeeraa takka qabaata badiitti dalaguudhaaf karoora kaayu umrii isaa Intala tana badii dalaguudhaaf karoorsaa ture. Amma sii galee watasuuquhu al-aqdaaru ilayhi qadarri Rabbii miciyyoo tana kaaseetuma ta inni itti karoora baasu jiru tana isa bira fide sababaa rakkoodha. Beelti biyya buute beelti akka naman goone hin qabdu bakka naman dhaabne hin qabdu sababaa beelatiin dhuftee fuula isaa dhaabbatte gargaarsa barbaada. Yeroo san maal godhe rakkoo isii kana fayyadateet waan ati jette siif kenna si gargaara waan inan siin jee ta'in amata meeqa karoorsaa ture san na wajji godhuu qabdaa jee rasii galee nama rakkatee fuula dhufe ni rakkatte isillee wa qabla lahdaatin min badihi hogguma inni badii san itti dalaguu ka'e isiin amma bar rakkatte harka kennite bar waan gootu hin qabdu beelan du'urra Rabbuma kiyyan kajeela jette kajeelte ofirraa oggolte bar. Hoggaa inni badiitti dalaguudhaaf ka'e ittaqillaaha jette tarraa booda Rabbii kan kee sodaadhu hamartii tiyya tana hin cabsin yoo haqa siitiin taate malee dubrummaa tiyya hin tuqin Rabbii si uume sodaadhu jette. Achumatti namtichi sun rifatee jechi ittaqillaaha jiru ka durillee numa jiru. Ar'a yeroo tanarratti Rabbi sodaadhuun tun itti fayyad qalbii isarra buutee fedhii san dhiisee irraa deebi'e. Yaa Rabbi jee yoonin guyyaa san sii jecha waan san dhiise miciyyoon akkasi jaaladhu isii rakkoon na bira fidde isii hayyamte dhiisee riyaala dirhama 120s kenneefii deem nagayaan gali jeen yoon guyyaa san waan san sii jecha dhiise Rabbi har'a qabamnee rakkoo tana nu furi jee duuba. Gonni irraa banamee jedhanii beeku. Maaliin fayyadamee namtichi kun jecha miciyyoon irraa booda ittaqillaah jette sanii Rabbi isa fayyade. Guyyaa tokko Rabbi si fayyada hin hifatin inshaallah. Hamtuu inni itti deemu san ta amata meeqa karoorse san jecha tokkicha ittaqillaah ju'utu isa oolche. Takuunu fi umrati nisyaan fi ghamrati nisyaan ati hagooggii irraanfii keessa jirta fayudhakkiruka bihi Rabbi si yaadachiisa. Takuunu fi hawmati alma'siya horofa ma'siyaa keessa taata Rabbi si dammaysa. Takuunu fi wasati almustanqa'i lafa caccaafuu jedhanii hunquuftuu mudatte odoo deemtuu fayuxahiruka Rabbiin bishaan fokkataa san keessaa si baasee si xaahara. Takuunu fi daakhilil jubbi, eela darbamtee hallayya kutte, Rabbiin haada uf biraa ta'e sii diriirsee hallayyaa sanii si baasa. Yahdiika bihubbin, jaalala sii kennee si qajeelcha. Yaghmiru fu'aadaka, ka qomatee guutu. Ow bikhawfin, sodaa wahiitiin si qajeelcha ammas. Sodaa wahii si buusee si sirreessa. Yuzaczi'u istiqraaraka, sodaa sabatiinsa ragga'insa si dhoorkitu si fidee tawbatta. Ow bimaradin, du'a si fida. Yuzillu kibriyaaka, uf tuulinsa ati uf tuultu san ka si caccabsitu si fidee harka si kennisiisa. Ow bihaajatin, haajaa takka si fidee si qajeelcha. Targamu anfaka, ka funyaan lafarra si funyaaniin lafarra si oofu. Ow bifaqri, miskiinummaa. Yanqadu dhahraka, duyda si kuttu si fidee si sirreessa. Akkatti nama qajeelchu hedduu qaba. Wayuciiduka ilayhi, Rabbiin gama ofii si deebisa. Ilaa xariiqin anwaar, karaa ifaa si deebisa. Yajcaluka min rawaadi ilmasjid, warra masjida deddeebi'uu si godha. Sumaa duraan karaa biroo deemu ka masjida deddeebitu si godha. Bacda an kunta tanzuru ilayhi, masjida dur fagorraa eeydu katti deebitu si godha. Walaa tanaaluka hidaayaatuhu min qariibin, ka dur hin qabne. Yucallimu yadayk, Qur'aana harka kee barsiisa, akkatti Qur'aana qabattu. Harka kee ka Qur'aana qabatu takkaan beeyne akkatti Qur'aana qabattu si barsiisa. Gara Qur'aanaa si deebisa. Eega amata meeqa Qur'aanaan oodde gara Qur'aana irraa garagalte, gama Qur'aanaa si deebisa. Yurattibu lisaanaka bizikri, arraba kan kee ka zikri Rabbii dagate arraba san si jiisee nama zakkaru si godha. Ba'da an kunta tatarannamu bi aghaani, eega ati Qur'aana dhiiftee wallee biroo walliftu nama jalaa qabdee san si deebisee akka qaraatu si godha. Takhruju min beytika qaasidan ilmasjid, masjida deemuuf mana keetii baata. Wa faj'atan tughayyiru xariiqa ilaa masjidin aakhar, hatattamumatti masjida itti deemturra ka biroo jirjiirte. Hoggaa ati dhayxu kunoo salaata booda sheekha tokko ka gorsu dhageesse. Daa'ii tokko ka gorsu dhageesse. Gorsi sun qalbii tan teetirra si bu'e. Suba ati masgida kanaaf baate. Mee har'a kanatin saata jettee gorte. Hogga dhayxu nama tokko ka masgidaa gorsu argatte. Kalimaa san Rabbiin qalbirra si buusee haalli kee jirjiirama. Wal abdu saahibu ruuhi, gabrichi ruuhii dammayxuu qabu. Yastanbixu hidaayatillaahi, qaceeloo Rabbi isaa kenne ni tooyata. Wayaclamu, ni beeka, anna alkowna marbuubun lahu, kownin tun hundi gabroota Rabbiiti jechuu beeka. Wa anna Allaha qad yahdiihi biayyi shay'in, Rabbiin waan fedheen isa qajeelcha. Wa qad yudilluhu, yoo fedhees nama jallisaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Akkas jeen: walan yudilla, subhaanallah, Rabbiin waa naman jallisu, illaa man aghlaqa qalbahu min alhidaayati wa diini alhaq, nama qalbii isaa Qur'aana irraa qollofe, karaa qajeeloo irraa qollofe malee Rabbiin nama biroo hin jallisu, abadan sin jallisu. Dayaa'u haadhihi alhayaati, jiruun baddee beeki yoo Rabbi qajeelloo siin kennin. Jiruun ni baddi yoo Rabbi qajeelloo siin kennin. Atadhkuru mithaala sahraa attiihi, tareefu jenne tiihi dabarsine san ni beeyta. Inna dayaacanaa an xariiqihi, karaa Rabbi irraa maquun keenya, masjida irraa maquun keenya, Rabbi irraa maquun keenya, akbaru, waan guddaadha beeku. Xumuree jira, sirraa hin fuudha, abshir. Allahumma anta assalaam wa minka assalaam. A'damu fazaacatin من تيه الصحراء، وستكون بذلك في غربة أقصى من غربة الطائر. اللهم ارزقنا هداية من عندك تنتشلنا من صحراء التيه وتوصلنا إليك وتدخلنا بها جنة عرضها السماوات والأرض. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.